Mucaan tokko kaadhimaa kiyyattee teessee waa'ee jaalalaa telefoona irratti yoo waan amma irratti haasawan kanarratti waa'ee jaalalaa jalaa kaaftee hamma ati bakka teessu sanatti rakkattu hanga inni achi rakkatutti waa'ee kana waan silaa jaarsaa jaartii wajji haasa'uun shari'aa islaamatti dhorkaadha hunduu. Rabbiin walaa taqrabu zinaa hoggaa je'ee zinatti hin dhihaatinaa hoggaa je'e zinaan kun silaa ittiin dhihaatinaa jechuun maanaan maal jechuudha? Muqaddimaatu zinaa jedhaniini waan mata duree zinaadhaa zinaan akkanuma samiin bu'u bar mata duree qabaa bar mata dureen haasawa amma kana nu haasawa karaa tolchu kana haasawa telefoona irratti haasawamu haasawa jaalalaa kana haasawa waan adda addaa irratti haasawamu kana kanaa zigaala si jidduu fixee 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 yogga wali dhuftan akkuma jaarsaa jaartii duuba karabbiin walaa taqrabuu jeesuun kana malee dalaguu san qofaa miti duuba sun bar xiqqoo dheeratee itti dhufa namni bar. Walaa taqrabuun sun kana dhiiraa dhalaa waliin laaqamuu dhiira dhalaan gartee waan hin taane kana wajji haasa'uu dhiira dhalaan kophaa wajji bahuu laal qaadhimaan kophas wajji bahuu hin dandeessu makiinaa takka qofa wajji isin lamaan yaabbatanii wajji deemuus hin dandeessu bakka bashannanaa takkas wajji dhaquu hin dandeessu bakkuma takka wajji dhaquu hin dandeessu hagani haa godhatuti duuba yaa dubartii islaamaa ofirra kisheessina hadaraa wanni isin hidhamu yaa shamarran keenya tu. Afaan kanaan af minshaar goonee afaan kanaan dhiira qabna jettanii of hin cinqinaa dhiirti qaqqabamtus hin jirtu duuba. Isinitti taphatuudhaa deeman malee dhiirti qaqqabamtus hin jirtu duuba. Hogguma akkana afaan minshaara kan ati taate tuni waan taatu tana biratti akkanaa tun nama biroottis akkanuma mee tana yerumatti dabarsineetiin anta biroo laalladha garaasaa keessa jira. Wallaahi itti amane 80% yoo 90 akkanaa jira duuba. Ani waan muuxannoo qabuu fi haasawa kana niin beeka niin dubbisaa niin laala niin qara'aa niin arga duuba. Akkanuma manaama akkanuma waa warra dura haasawa jechuu sitti hin fakkaatin abadan duuba. 90% dhiiraa intala akkanaa tana yeroof itti fayyadachuudha niyyaansaa. Booda as deebi'ee maal nuun jaa sheekha intala sharafa qabdu ta ulfina qabdu naa barbaadii jaa duuba. Ka biyya san jirus asii nu dawwala duuba. Intala sharafa qabdu naa barbaadaa jaa. Ufiifuu immoo akkuma biroo tokko jiraa beeku. Ati asii sitti taphataati ta sharafa qabdu ta ulfina qabdu barbaada inni. Ati sharafa hin qabdu duruu si beeke duuba. Fuudhaa fi heerumni qooda rabbiiti shamarran islaamaa. Qooda rabbiiti. Abadan waan rabbi sii qoode malee heerumuu hin dandeessu duuba. Wanni takka illee maa tasquxu min waraqatin illaa ya'lamuhaa. Baala mukaa ka bu'u rabbiin ni beeka mukarraa baala bu'u duuba. Heeruma guddaa kee kana wallaalaa rabbiin. Fuudha guddaa kana wallaalaa. Heerumni afaaniin haasoynee arra bilcheessinu hin jiru rabbiin duruu godhe duuba. Wani nurra jeeru kabajaa teenyaa fi ulfina keenya eegganneetuma fuudhaa fi heeruma keenya san eeggatuudha duuba. Ulfinaa fi kabajaa teenya qabannee eeggatuudha. Ufiif dhiirti baatirii fudhattee barbaada boollaa fi qarree seentee manatti dhufte odoo girdoo hidhattee umrii mana teessee dhufanii manaa si baasan siitu irra sharafa qaba duuba. Fuudhaa fi heeruma hin dhaadheessan duuba. Uf hin dhaadheessu namni duuba. Warri uf dhaadheessu warra rabbitti hin amanini duuba. Warra kuffaaraa ka biyya kuffaaraa warra qaama fii dhaadheessu warra qaama tolchuudhaan dhiira harkisuu barbaadu warra sagaleedhaan dhiira harkisuu barbaadu gaaf tokko chaayinaan dubartii gara meeqa dhihaatu jedhan amma xiqqoo zamanaan irraa ture ni irraanfadhee sharikaan takka kaampaaniin takka dubartii leenjiftee koflumaa fi dhiira akka itti qaban irratti dubartiin 50 jaarsa harkattee jedhan duuba. Dhagarse halaal. Warri kanaan bultii barbaadu, warri kanaan jiruu barbaadu ummata islaamatiin abadan duuba. Kun ummata kuffaaraati duuba. Waan san dhaaltanii, waan san dhaallee dhiirtinis akkana godhachaa, dubartiinis akkana godhachaadha. Waan guyyaa rabbi wali isin fidu hin beeyne yoo feete ati biyya bahaa jirta inni biyya dhihaa jira. Umrii tantee teessee waan hin taane haasoytee kanaan uf cinquu wanni ati arrabaan haasoyte qalbi gad dabarte qalbirra si buute qalbirra hoggaa si buute hirriibatti dhabda duuba. Hirriiba idana dhabaa bulta waan haasoyte saniin hirriiba dhabaa bulta kana olii gad qabda ganama hogga kaate dalagaa hin dandeessu duuba. Waan rabbiin guyyaa fedhe qaddaruuf ati asitti uf cinqitee odoo bakka san hin gayin fashala ufi fidde duuba. Kanaafuu obboleeyyan islaamaa hoggaa waa haasoynu hoggaa waa katabnu namni isin kajeelellee yoo jiraate yaa nama dubartii kajeelu dubra kajeelullee yoo jiraate fuudhaaf kajeeluun dhoorkaan qabu duuba. Laakiin biyya takka teessee biyya takka hin dilaawin duuba hadaraa wanni sii dhaamu duuba. Intala takkaa birallee hin gahin takka ammallee fuula sii footoo fi wama takka takka irratti malee hin argin biyya biroo biyya bahaa teessee biyya dhihatti dilaawuu duuba. Halkuu dilii dalayda oggoda walturaa dilii dalayda oggoda bilbilturaa dilii dalayda duuba. Fageenya lafaa si dhoorke malee isin lamaan kun badii hojjetuudhaaf waa takka daangaan isin jidduun jiru katabinaa si hima kana duuba. Kana numa katabe rabbi dhoysuun hin taatu. Shirri rabbi naaf isin jalaa dhokata malee shirri kun rabbi irraan dhokatu duuba. Isiniin amma asirra teessanii asirraa halaalatti wal dhungattan. Isinii as teessanii waan adda addaa waan silaa jaarsaa jaartii wajji haasawan iccitii hirriibaa iccitii. Dhokattuu Rabbiin dhoysatti godhe. Warri as taa'ee wajji haasa'u kun osoo wal bira jiraate akka badiif saaxil bahu 880 ittuman amana duuba. 880 itti namana kana. Laakiin nam tokko tokko Rabbiin isa eewwalu ka sharafa Rabbi godheef numa jira duuba. Irra hedduun dubartii bakki itti dubri fashale bakka kana duuba. Guyyaa dura eegaltu zigaalaa itti seenta, oduma deemtu hayaa fi kabajaa ta'e irraanfatta, bakka jirtuu irraanfatta. Namtichi sun silaa si bira jiraatee badii dalayda duuba. Waan fokkattuu kanaa kanarraa uf eegaa. Hanganarrallee keessa deemuuf isintu narra beeka, isintu hojjataa jira. La suutan isin hima, wal sobuun gaariimi. Isintu waan akkanaa dalagaa jira. Irra hedduun namaa dardaraa fi shamarran akkana dalagaan isaaniiti. Ni beeytan isinis, Rabbiin isinif beeka. Horii kee israafan godhe jedhu, quba kan kee ka waa hin dalaydu san, arraba kee ka akkasiin haasoytu san, arrabni kun arraba Rabbiin sii kennee beekitu. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. قرآن kanatti amanaatu. Ijji, gurri, onneen waan dalaydirraa ni gaafatamtii jedha Rabbiin keenya سبحانه وتعالى. Hujiin gurraa maali? إن السمع jaabar والبصر jaabar. Hujiin ijaa maali? Fagoo jirraa kun humaan qabu, akkamiin fagoo jirtan? Hujii gurraa jechuun maal jechuu dura? Hujiin gurraa baaxila dhaggeeffatudha duuba. Waan fokkataa bocola kana dhaggeeffatu hujiin gurraa. Hujiin ijaa yoo ijaan Rabbi ijaan laaluudha. Suuraa tanti akka jirtutti yoo footoo yoo Skype fi waan takka takka irratti mul'attee akka nama jaarsa ofii fuula dura taa'utti kashiifa taatee suuraa san dabarsuun, Allah, maaltu hafe? Kun zinaa as. Zinaan ijaa ijaan laaluudha jedhu Nabiin صلى الله عليه وسلم. Zinaan harkaa harkaan qabatuudha jedha. Zinaan gurraa dhaggeeffatuudha jedha. Zinaan miilaa gama san deemuudha jedha. Hundi ijji zina gooti, gurri zinaa godha. Ahaa, zinaa jechuun tokkichuma sanit beeyte ati. Ati hoggaa akkana dalaytu, suuraa ta'e akkana ergitu nama ajnabiyyi tokkotti. Suuraa sanuu kashiifa. Kana birallee dabartee mul'attee, kashiifa mul'attee akka nama jaarsa fi fuula dura taa'utti hoggaa namtichi sanin mul'attu maal dalagaa jirta? Maaltu si hafe waan jaarsaa jaartummaa? Qaata si taajjabe namtichi sunuu duuba. Qaata si taajjabe duuba. Miciyyoon har'a fuula kiyya duratti akkana godhatu tun nama biroo biratti akkama godhatti waan jiru duruu katabe sheeyxaanni kana dalagaan isaa duuba. Ufirra kisheessinaa. Guddaafaa uf hin godhinaa. Sooftii harkaan haqatan uf hin godhinaa. Isin ummata qaaliidha. Dubartii Rabbiin isin qaaleessa. Boolla jiraattan dhiirti dhuftee isin fuuti duuba. Katabaa kana naa isin hima. Boolla yoo jiraattan duuba. Ammoo fuuni fuudhaaf heerumni qooda Rabbiiti duuba. Rabbiin namaa qoode, duruu qoodame qoonni kun duuba. Waan sii qoode san numa dhaqqabda. Wanni sirra jiru sabbartee eeggatuu qofa. Bultiin turuun ni mala, daftee namaa dhufuun ni mala. Kuni qooda Rabbiiti duuba. Hadaraa obboleeyyan kiyya, uf eegaa. Hanganarrallee keessa dheerachuun fedhu, galatoomaan isinin jaa. Ammoo dhiifama gurguddaan isin gaafadha. Yoonin awwaan akkanaan dubbanne namni biroo kan dhufee dubbatus hin jiru. Abbaa birootis hin qabdu. Dubbadheetuma Rabbi hirkadhee, dardarri tokko tokko yoo nan mufates umaatii miti. Akkasii gaa, إن شاء الله جزاكم الله خيرا.